Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Obboleen kiyya jirraa jirtu, baga jiraattanii, baga rabbii guyyaa har'aa kanaan nu ga'e, alhamdulillah rabbil aalamiin. Dura dursoo warroonni YouTube kiyya faarii taatan subscribe godha. Uffatallee warri feetan lakkoofsa isinii maxxansa inshaallah. Kanatti aansuudhaan like godhaa. Silaa namni hedduun hin jiru as jalaa, garuu inuma dubbannarraahi waa'ee masgiidaa jigaa jiruu jechuun biyyarraa namni irraa dubbataa jiru hin jiru. Keessattuu YouTuberoonni xiqqoo TikTokuma sanillee wayya malee, karaan dhageettii qabullee irra guddaa illee TikTokuma sanii ka addunyaa si agartu. Yoo namni nama agaruu tahuu yookiin nama bira dhaabbachuu tahillee, obboleeyyan keenya muslimaa Arabaa Ingilizii osoo hin jenne haga dandahanii namoonni takka takka irraa dubbataatuma jiranii. Rakkoon biyya sanii garuu maali beektu? Mootummaan waa balleessee dafee faallaa jijjiira. Uummanni keenya kunis, keessattuu warroonni mootummaa kana deeggaran, dhugaa dubbachuu fi na ajaa'ibsiisan. Kaleessa masgiida jigsee dhiyengadda kaleessa waliin hiriira moo maal jedhanii isaa bahan. Namichi faallaa masgiida wanni kana jijjiiruuf jechuu ajandaa kana. Alaa kulliin rabbii zaalima nurraa haa kaasu. Kanatti aansuun obboleen keenya warri muslimaa, warroonni ummata amantaa, ani warra amantaa biraa jibbuu miti. Ani amantaa biraa, nama amantaa biraa hin qaqqabu, nan qaqqaban haganuma. Amantaa kiyyallee akka tuqan hayyaman kennuuf. Amantaa isaaniillee kuxuwaa takka waan isaan godhan, waan isaan dalagan hojjedhu. Waliigallee yoo isaan ama namni keenya yoo isaan yeroo Ramadaanni dhufe too buffatee taa'ee sanbusaas waliin nyaata, maasha Allah jetta. Garaa isaatiif nyaate malee si nyaate maaluma? Maasha Allah, aslan ani naa dubbatanii naa dubbachuu dhabanii dantaarraan qabu. Ani amantaa kiyyaaf gahaadha jechuu. Uummanni kiristaanaa nu cinaa dhaabbatanii, uummati kiristaanaa nu cinaa dhaabbatanii, laa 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 laa, na cinaa dhaabbachuu dhabanii tumsa. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam gaafa lola Badrii na fakkaata. La, gaafa lola Badrii mi, gaafa lola Uhuda itoo hin beeku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na badee. Uummanni musliimaa nama 300 turan, uummanni kaafiraa nama 1000 turan. Uummata kaafiraarra warra ergamaa rabbi alayhi salaatu wasalaam cinaa dhaabbachuu dhufaniinnaan, la, tumsa keessan hin barbaadu jedhanii ofirraa deebisan jechuudha. Nuyi nuu tumsuu isaaniillee hin feenu. Amantaa keenya hin tuqin, amantaa isaanii tuqnee hin beenu. Hijaaba keenya hin tuqin, uffata fedhan uffatanii irratti tuqnee hin beenu isaanii. Waliigallee warroonni immoo asirratti nuyi fi isaan obboleeyyan jettan, wallaahi nuyi waa obboleeyyan miti. Abbadan. Gartan inni amma amantaan tuqamnaan akka gargar wal baasne, gaafa irracha isaanii awwala namni dhiichisuu jalqabu isaan dura umma ijoollee muslimaati. Warri akkasiisu rabbii keessa sodaadha. Wallaahi rabbi amma lubbuu keenya kennine jechaa jirtan. Wanni hundi kun kan nurratti ta'aa jiru maaliif? Ma'asiyaa nuyi dalagneef mokkortiif gara rabbii keenyaa haa deebinu. Intala muslimaa ta hijaabaan tasattartee of kabajdee amantaa ishii qabattee teessu dhiiste, intala amantaa biraa qabdu saahiba godhatta. Saahibni kee ishii, namni iccitii keetti haasa'attu ishii. Akka birciqqoo keessa harka qabatanii, harka qabatee mootummaan kun waan keenya beekaaf kan amantaa keenya akkana tuttuqu jechuu iyyaa jiru jechuu. Warri summii qabu keessaa bar amma warri summii amantaa islaamaa kana qabu amma baafachaa jiran summii isaanii san jechuu. Saniif guyyaa irreecha isaaniillee isin hin laallatu. Too buffatee taa'ee sanbusaa yoo isin waliin nyaatallee garaa isaatiif nyaata, nyaatuun dhorkatinaa isa nyaata. Wanni garuu too buffatee maashaallah isaan jettaniif hin jirtan. Guyyaa iidiillee iid mubaarak yoo isin hin jedhu, wanni isin baaraktaniif hin jirtan. Gaafa irreecha isaanii naan jedhee naan jechuu dhabee dalagaa kiyya miti. Ani muslimni alhamdulillah rabbil aalamiin of gahaadha jechuu. Muslimatu irra guddaa duniyaa kanarratti. Nama amantaa biraarraa hin haajamnu, hatta yoo irra hedduu tahuu dhabne maa mataa kiyya kana qofan tahin. Akkisii galatooma, warri amantaa keessan jabeeffadhaa isin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.